Ummati hangam takka dhukkubsatte gaafa Baatee afur dhukkubsatte. maal ture maal dhukkube? Ture bakka akka duutu itti dhaga'amna. Akkeetti bakka dhaamsa naa dhaamtee turte jechuudha. Halkan san sa'aatii 12tti boqotte. Saniin anis reefka isii mana dhiisee waadaa isiitiin galmaan ga'aa jedhee qormaata qorame jechuudha. Barataan Kaalid jiraataa kutaa magaalaa keenyaati. Taateen kunis kan raawwate magaaluma keenyatti. Haati isaa baay'ee nama cimtuu turte. Abbaa manaa malee ijoollee kana xaartee guddifatte jechuudha. Ashama akkam jirtu jaallatamuuf kabajamoo hordoftoota keenya guyyaa irraa ajandaa sooshaal miidiyaa irra torban kana deemaa ture dhimma barsiisaa fi dhimma baay'ee nama gaddisiisuu dhimma obboleessa keenya Kaalidii waliin ilaallaa. Mucaan kun egaa haadha isaa waliin kan jiraatu haadhi isaa abbaa malee akka isheen guddistee akkasumallee haati isaa kun dhibeedhaan rakkachaa akka turtee fi mucaan kun qofaasaa haadha isaa yaalchisaa akka ture sooshaal miidiyaa kanarra baay'inaan deemaa jira jechuudha. Kallattiimaan gara viidiyoo keenya guyyaa irraatti osoo hin darbin uummanni Oromoo biyya keessa biyya alaa adda addaa teessanii viidiyoo kiyya kana daawwachaa jirtan duraan dursaa bakka jirtanitti nagaan kiyya kabajaa isin dhaqqabu jecha chaanalii kiyya kanaaf haaraa yoo taatan subscribe gochuun akkasumallee yaada keessan koomentii keessatti naaf qooduun akkana jajjabeessitan isin gaafadha. Amma kallattiimaan gara viidiyoo keenyaatti dabarra. Waan baay'ee nama gaddisiisu waan baay'ee nama dhibee nama hin dhiisne haadha isaa duutee jirtu manatti dhiiseeti kan inni qorumsa ministirii qoramuu adeemee jechuudha. Utuu sin ta'e kana hin gootu laata? Yaaddanii sayyuu haadha keessanii isayyuu haadha abbaa malee sin guddiste baay'ee kana dhibeen dhiisuu didee waan hundumaa caalaa mucaanti kun illee wallaalaa ta'ee gara qorumsa qoramuu kanaatti yoonni nan deema jedhee yaadee akkamitti namni naannoo irraan dhorkine egaa jedhu baay'ee na dhiba. Gabaabumatti kun maal argisiisa? Mucaan kun baay'ee mucaa jabaa ta'uusaa argisiisa jechuudha. Sababni isaas even mucaamti kun utuu murteessee namni naannoo irraa namni safara sana jiraatanii ni daangessu jechuudha. Beekamaadha ni daangessu garuu cichoominni mucaa kanaa kutannoon mucaa kanaa baay'ee kan jajjabeeffamuu qabudha jechuudha. Dhugumatti nama gaddisiisa haadha waan hundumaa caalaa kan namaaf ooyitu kan namaaf dhaabbattu lubbuu ishee kan namaaf laattu umurii ijoollummaatti nama kunuunsitee kan nama guddistu kan akka haadhaa namatti dhiyaatu hin jiru jechuudha. Haati waan hundumaadha jechuudha. Anumti illee gaafa waa'ee haadhaa dubbatamu kana baay'ee takka keessi koona tuqqama. Gaafan gara yuunivarsiitiitti deemu haati kiyya akka nama mucaa wallaalaa geggeessaa jirutti kan isheen boossu jechuudha. Tasuma hin dagadhu. Haadha jechuun waan hundumaadha jechuudha. Innaa mucaan kun egaa haati isaa sa'aatii 12tti duute inni immoo sa'aatii 2tti ministirii qorama. Sa'aatii 2tti dhaqee ministirii qorameetuti achiitii haadha isaa kana awwaallate qormaata sawaaree boodaalleetti deebi'ee qorame jechuudha. Kun baay'eema tokko seenaa addaadha jechuudha. Egaati biyya lafaa kanarratti guyyaatti wantoota taateewwan ajaa'ibsiisoo hedduutu uumamaa oolu jechuudha. Garuu sooshaal miidiyaatti kan ba'anii muraasa jechuudha. Taateen Kaalid kun yoo akkamitti akka sooshaal miidiyaatti ba'e meestii viidiyoo kana ilaallee walitti adeeminu. Egaa barataan Kaalid jiraataa kutaa magaalaa keenyaati. Kutaa magaalaa Eekkaa Xaafoo jechuudha. Taateen kunis kan raawwate magaaluma keenyatti. Kanaaf guyyaa haati isaa duutu ani ollaa isaatis jechuudha. Barataa Kaalid ollaa isaatis barataan Kaalid hiriyaa ijoollee kootis. Mucaa koo hangafa waliin hiriyaadha. Safara keessa kubbaa fa'aa waliin taphatu yeroo barumsaa deebi'an jechuudha. Ani itti gaafatamummaa isa kan waajjiraa caalaa safarastis ol beekna waan ta'eef gaddisaa kun baay'ee onnee na cabsee haadha isaas dhiyeenyaan hin beekaa. Haati isaa baay'ee nama cimtuu turte. Abbaa manaa malee ijoollee kana daldaltee suuqii xiqqaa qabdi turte. Xaartee guddifatte jechuudha baay'ee ijoollee kanatti laffaate. Argitanii baay'ee nama dhibaa jechuudha. Waaqayyo namaaf kennaan ikkoo baay'ee masalphaadha. Sooshaal miidiyaa kan akka qaldiitti ni ilaalla. Fooloowersii qabaachuu baattanis sooshaal miidiyaan kun dhiibbaa guddaa geggeessaa jira jechuudha. Keessattuu bara keessa jirru kana keessatti sooshaal miidiyaan inerjii inni qabu kanarraa barame. Taateen kun akka uumame akka tasaa ta'ee nama ollaa Kaalid fa'aa sanatu gadhiiste jechuudha. Fuula sooshaal miidiyaa ishee irratti gadhiiste. San booddee namoonni walii qoqqoodutti ka'anii san booda wantichi vaayiraalii ba'ee amma mucaan kun illee hanga ta'e tokko gargaaramuutti jira jechuudha. Mucaan kun hanga ta'e illee kanuma illee gadda kanarraan dandamachuu mala jennee yaadna. Innaa egaa sooshaal miidiyaan xiqqoon qabu asumaan dhaamsan isinitti dhaammadhu taateen wayii yoo ta'e kan nama gaddisiisu ta'u kan nama barsiisu kan safuu hawaasaan tuqne
sooshaal miidiyaa irratti yoo baastanii gaariidha jechuudha. Kara sanaanii maaltu beeka hojii rabbii kara sanaan seenaan nama sanaa jijjiiramuu danda'a jechuudha. Egaa sooshaal miidiyaan enerjii guddaa qaba. Sooshaal miidiyaa kana waan gaariif itti fayyadamnu. Sooshaal miidiyaa kanarraa namoonni fagaattanii jirtan adaraa keessan gara sooshaal miidiyaa kanaa kottaa faayidaa guddaa qaba jechuudha. Mucaan kun xiqqaatu guddatu gargaaramee jira. Hawaasni bal'aan immoo wanta kanarraa baratee jira jechuudha. Sababni isaas akkuma isinuu beektanii hawaasa keenya keessatti wanni baratamaan jiru gaddi tokko yoo uumame gadda sanaa amma waggaa takka lamaatti illee kan itti miidhaman ni jiru jechuudha. Egaati hundumti keenya iyyuu ni duuna namni biyya lafaa kanarratti hafu hin jiru hundi isaa darabeessaa eeggata malee dhugumatti immoo taateen uumamu nama gaddisiisa. Garuu akka malee gadda akka malee galmalee yeroo fi akka malee wanna sanarratti balleessuun gaarii ta'a jedhee yaadu jechuudha. Sababni isaas waan tokko waan jijjiirama fiduu dandeenyu tokko illee hin qabnu jechuudha. Saayikooloojikaalii daameejii taanaa fiizikaalii kallattii adda addaan daameejii taanaa daameejii ta'urraan kan hafe wanta akka nama sanaaf illee wanta akka waan fayyaduu hin qabu ofii keenya illee baay'ee miidhamna jechuudha. Kanaaf egaa biyya lafaa kanarra hanga jirrutti gaddi ni jira gammachuun illee ni jira kun beeknee sammuu keenya amansiisnee waan ta'u hundumasaa akka ta'etti keessummeessuu qabna jechuudha. Innaa Kaalid baay'ee nama jabaadha namarraa baratamuu qabudha. Kaalid egaa barumsa isaa iddoo akkamii akka inni qabu argaa jirtu jechuudha. Yeroo baay'ee namoonni naannoo keessaa gaafa ijoollee hin barattanii hin dubbistanii gaafa ittiin jedhu yeroo baay'ee gaafa biyyatti galu gaafa akkas ittiin jedhu inni barate immoo eessa ga'ee jedhu jettu ijoolleen kun inni barate eessa ga'e jechuun kun yoo hin baranne immoo maal ta'u meestii yoo hin baranne utuu yoo hin baranne jijjiirama adda ta'e uumamu jira ta'e miti sookee rakkoo hin qabu. Garuu immoo waan nama dhibee nama hin dhiifne wanta akka jijjiiramu uumamu tokko hin jiru jechuudha. Jireenyuma abaabiliin isaanii jiraataa turanii san jiraachuurraan kan hafe wanta tokko hiikaa biraan qabu jechuudha. Kanaaf egaa barachuun gaariidha. Even wanni biraan yoo hafe fakkeenyaaf abboonni keenya yeroo baay'ee naannaa tokkotti dhalatu naannama takkatti guddatu naannama tokkotti gaa'ela isaanii gaggeeffatu achumatti hafuu jechuudha. Amma garuu dhalataan seenaa barumsaan qabatee namoota adda addaa wajjiniin wal bara namoota adda addaa qaban namoota mala adda addaa qaban jireenyuma iventii guyyaa guyyaarraallee waan baay'ee baratamaa deemamaa jechuudha. Barumsa jechuun waa'ee barumsaa qofa miti koo barumsaan qabatanii biyya baruu barumsaan qabatanii nama baruu barumsaan qabatanii koo barumsi koo waa'ee barumsaa qofatu hin taane sammuun namaa kun illee akka bal'isee yaadu godha jechuudha. Gara fuulduraatti immoo na amanaa jaallanne jibbinu teknooloojiin kun babal'ataa jira sooshaal miidiyaa waan hedduun babal'ataa jira nan daldala yoo ta'e laayisensii miti daldalaa yoo nama barateen ala hin kennama jedhee yaadu kanaaf barumsi barbaachisaadha jechuudha. Nama barate kan biyya bushuu nama barate kan waan ta'e hojjetu waan itti fayyadamaa jirru kan uffata uffannu mee yaada alaalaa meesti teknooloojiin nuti fayyadamnu kun amma keetu liphi jedhee sa'aatii kanatti waan tokko bakka daarkeejii jedhamu sanatti deebi'uurraan kan hafe hiiki biraan hin jiru jechuudha. Waan hedduun biyya alaarraatii gara biyya keenyaa seenaa jira. Gara biyya keenyaa seenaa jechuudha. Kanaaf dhaloonni biyya kanaa dammaqee hojjetee biyya isaa boonsuu qaba jechuudha. Mee yaada alaalaa biroo darbee Israa'eel, Iraan, biyyoota akka Ameerikaa, Chaayinaa, Raashiyaa namni jedhaman kun biyyoota yeroo hundumaa waa'ee isaanii dhageenyu kun bakka kan akka isaan kabajaman maqaan isaanii addunyaa kanatti akka kabajamu kan godhe teknooloojiidha. Teknooloojiin fagaatee jira. Eessa ga'anii jiru? Kanammoo yoo baratteen alatti wanta akka waan fidduu hin qabdu jechuudha. Kanaaf teknooloojii kana wajjin wal baruun gaariidha. Jabaachuun gaariidha. Akka Kaalid kanammoo kiritikaalii tiinkii gochuun gaariidha. Egaa obboloota koo jabaadhaa baradhaa warri elementarii irra haayiskuulii irra jirtan barumsi waan tokkoon iyyuu hin madaalamu. Gara fuulduraatti amma fakkeenyaaf rakkoon uumamaa jiru dinagdeen biyya keenyaa dadhabaa waan ta'eef namni kan inni baratu biyya keenyatti ittiin qacaramee faayinaanshaal firiidamii ittiin argachuuf jechuudha. Gaaf kanaa gaafa qaxaramuu dhabuu gaafa ramadamuu dhabuu miindaa gaafa argachuu dhabuu namni barumsa isaa sana waan barate sana akka waan gatii hin qabnetti lakkaa'ama jechuudha. Garuu barumsa sanaan alatti miindaa qabachuu sanaan alatti waan hedduudha jechuudha. Indirectly invisible kan ta'e waan argate namni sun waan argate waan hedduutu jira jechuudha. Kanaaf egaa obboloota koo jabaadhaa baradhaa waan hedduutu ganaan nu hafata. Guddaan isin jaalladha guddaa isin kabajaa namni akka Kaalid kun nuuf haa baay'atu. Kaalid immoo rabbi iddoo guddaan haa ga'uun jedha. Chaanalii kiyya kanaaf haaraa taatan please subscribe gochuun na jajjabeessaa. Bye bye.